Garuu yeroo isheenii barbaree nyaattutu na guba, kanaafan garaa keessaa gaggala. Gaggalee gala naan jedhan. Ati amma gara fuulduraatti jireenya keetiif maal ta'uu barbaadda? Gaafan guddadhee moo? Ee. Leestiroo. Leestiroo maal sii godha? Saantiiman argadha miti. Saantimni maal sii godha? Karameellaa faa, baradoo faan bitadha kaa. Baradoon maayin? Isa ijoolleen xuuxxu. Isa waan akka cabbii sana jechuun. Eeyyee, manatti fakkaata. Jalaatii jedhu xuuxxee beektaa ree, arraabdee beektaa? Eeyyee, nama xaama, baay'ee nama xaama. Nyaata keessaa maal jaallatta ati akkuma daa'ima taate kana? Dinnicha faa, boqqolloo faa, isaan kana hin gashu. Ilkaan kee immoo asii alanfataa? Garuu ilkaan koo inni gara dhumaa koo hin jiru. Maaliif? Gaafa cidhaatti hin jiru naan jedhe hakiimiin. Attamitti nyaatta ree? Gangashee ba gangashee. Amma garuu biyya alaa deemtas naan jedhaniiru. Ilkaan adda biraa naa kennuuf ka. Xiyyaaraan balali'ee iddoo isin jirtan dhufa kaa. Xayyaarri kun waan attamii ta'a jettee yaadda sammuu keetti? Waan saawame waanuma akka allaattii wayiitii isin manatti fakkaata. Argitee beektaa? Eeyyee, argee beeka, garuu fagoottidha malee. Qilleensarra deema waan saa'u. Mana barumsaa dhaqxeettaa ati? Nageenyee. Maayin? Ani koo baay'een baradha. Baay'ee baay'een baradha, noo baay'een baradha. Kutaa meeqaffaa barta? Zeeroodha gaa. Fixuu jala geesseettaa, hundumaayyuu barteetta naan jedhan. Oduu gaafa dhageenyu ati nama wareegaan dhalattedha jedhu, waa'ee kanaa quba qabdaa? Dhageessaniitu sasisin. Ee. Eeyyee, gaafan dhaladhe koo. Gashaana gashanii waldaatti maatiin. Gaaffiif deebii keenya xumuruu dura warra si dhaggeeffataa jiran raadiyoo Sagalee Ameerikaatii fi maal jetta? Reediyoorra jiraayen. Maarree? Wayyee, akkanaa jechuun akkuma kukkuyyee ta'aa isiniif jabaadhaa naa jedhin maaloo. Dhaggeeffatoota keenya, tarii mucaa umriin xiqqoo, giddugaleessa, kaan keessan immoo daa'ima lafumaa ol ka'ee jettanii yaadduu ta'a. Kukkuyyeenis maqaasaa miti. Qoosaa kanaaf jedhee kan inni baafate malee. Maqaansaa dhugaa eenyu? Maqaan koo inni dhugaa Alamaayyoo Amsaaluudha. Umuriin koo 29. Sagalee gara biraanaa takkeessuu dandeessu immoo kan maaliiti? Sagalee nama guddaa akka abbaa faa gochuu nan danda'a. Nagaa ooltee mucaa ko. Naguma keedhaa. Sa'a kana gashitanii tuulaa. Kan dubartii yaaltaa? Haadha sukkaare! Yaada sukkaare! Na jalaa diddaara! Haadha sukkaare jedheen! Guddaa galatoomi, Alamaayyoo. Kennaan kan biraan ati qabdu maayin? Walaloo faa nan barreessaa. Waan akka oduu faa wayii nan barreessa. Oduu dubbisuullee gaa hojiin harkaa fuudhuuf jette isaaf carraa siin kennu, walaloo qabda yoo ta'e garuu tokko naa dubbise. Ayyaana waggaa irratti maatii tokko tokko keessa gammachuutu jira. Maatiin tokko tokko garuu yeroo isaan itti waliin galle jira. Kanaan fakkeessee walaloo kanan qopheessu tokkodha. Abbaa, haadha, mucaa fi akkasumas immoo nama isaan gorsu fakkeessee kanan qopheessu tokkodha. Tole. Abbaarraatiin jalqaba. Dadhabbiidha fakkaata na hawwachiisa. Kun maanni laata, maaliif allisa? Yaada galataa buna nu danfisi. Aya eeggattaayi maanni waan akkasii? Maaloo nan dubbachiisin ayyaana waggaa. Maal ijoo kana maal narra kaa'ee, har'ammoo kanaan si bari'ee? Qaraanatti inni waan ani balleesse. Lafumaa ka'ee ani yooman bullusse. Nan dhuge malee ani hin machoofne, ganaan dabaladha waaqatoo naa kenne. Kunoo na obaase nama keessa goree kan saawwa dinqiidha. Eereereereereereeree. Teesseen ilaalin kee jagoo dura. Kasaraan koo sun meerreessa jira. Amman si agarsiisa ni qaxaleen kee. Na tuffatte moo? Heekkeekkeekkee. Anoo bareera silaasoo dubbicha. Natti dhiiftaare Mikaa'elii waacha. Amma immoo haati akkana jetti. Ani waan ammallees maal godhi naan jette? Seenaan jedhaam yaa abbaa galata. Yerummaa kanatti agarsiifta. Kana maallatti fuudhe diraa goofta. Sa'aatii barbaadetti ofii deemee galee nuun immoo nu deeqa. Wayinee iddilee! Eessatti baqatu? Maaltu iyyuu jiraati? Qabee gassinni sin ayyaanna abbaa kooti. Amma sitti dida dhageessaa namitti. Silaasiif hin galu iyyilee iyyilee. Ijoollee koo keessaa homtuu sitti hin baanu. Amma immoo mucaa. Maal taate atiyye? Ati namaan naatu. Waan kun tuluu miti Waaqayyo hin jaallatu. Ofii deddeebita waa uffadachaa. Takka soona sanas fakkaachaa. Kana sii badiisu Egzaabeer bicha. Yaada lamaan deemte tokkotti hin fayyidu. Maalumaaf dadhabee kana sirraa kutuu. Hin dadhabne hin danda'amne ollee. Kan dubbatu sii jala galfin aadallee. Maaltu sii jalaa shittoo inni dhufa. Si gorsee dadhabe abbaan gammachuufa. Dhagaa sittin hima dubbii isa gaarii. Inni hin jaallatu sobduu faci barbaarii. Kana maal nurra kaa'e hiriiriiriiriiri. Amma immoo nama isaan gorsu tokkodha. Maal taatan jiranaa maalumaaf iyyitu? Qe'een nagaadhaa maatiin hundumtuu baga ayyaana waggaa geessan jechuu dhiisee gaaffii nan jalqabee baay'ee na naasisee. Ifa manaa godhaa anaan beettu duruu karaa gamaa sana yeroon qaxxaamuru ariifadhee deemee utuman jarjaruu kana keessan bu'ee urururururuu. Eeggan dhufee immoo tokko laman jedhaa nadaraa keessan gaashaan naggeeffadha. Hunduu as ba'aa gara gordoobaatti uruun dhibi malee maal taate sooritti. Egaa walii isaa waan ta'e isa darbee ka'iiti dubbisi maaliif teessaa abbee wal nyaachuuf wal jeequu addaan ba'uu dhiisnee ba'uuf galuuttis yaadaan tokko taanee amalan taanes ofirraa argufnee bara haaraattis waliin adabarroo daabbicha nuuf fidi farsoon silaan jiru yaada galataa gidduu hin qabaatin. Amuun kofaltaa'e galanni isaan badin galanni isaan badin. Wanti na dhibe hundumaa keessa immoo yoomittuu jalqabdan wal kofalsiisu immoo akkasi malee elaa yaa ijoollee garaa diinaa gubaa tokko ta'a malee. Egaa onan galaa manaa sofneerra ollaati namnis na waameera. Nagaan olaagaa booda soonan dhufa balbalaaf hin yaadin anumtuu nan cufa. Na wajjin hin jira gooftaa waaqaaf lafaa maqaan isaa ulfaatameen.